Haleellaa diroonii magaalaa mandii keessatti raawwatame ilaalchisee erga haleellaan sun kaleessa raawwatame jedhame booda jiraataa magaalattii an dubbise haala ture akkasitti naaf ibsan. Torban kana waraana bira ture. Waraana mootummaa fi gadhiisummaa Oromootu achirratti wal rukutaa ture. Gadhiisummaa amma guyyaa lamaa achirratti rukuttaan ture. Manni baay'ee sarratti gararame baay'ee gargar faffacee likaan manatti galee inni torban kana akkaataa itti fayyadamu qabnee baay'ee beekamnee akkasitti jirra. Ergasiin booda immoo guyyaa irraa kan ammoo sa'aatii saddeeti walakkaa irratti yeroo ani uummanni magaalaa mandii guyyaan isaa guyyaa gabaatu waan ta'eef osoo wal keessa yaa'u reetiidhaan waraanni adda bilisummaa Oromoo tuuma deemaa jiru naaffaa wayii fe'atanii deemaa jiru makiinaa sana irratti. Isaan nama ja'a makiinaa irra kan jiranii uummanni immoo karaa irra yaa'aa jira horiin jira nama bira shaayee kan ta'an dhugan jiru naannoo isaan irra sababa ta'eef isaan jibbitu isaan darbaa jiranii karaa ispaaltii irratti bidoomiidhaan. Asirratti boombiidhaan rukutame uummanni kun naannoo Maldooriyaa jedhama magaalaa mandee keessa uummanni nama soddomaa ol kan ta'u asirratti miidhame. Guyyaan kun guyyaa gabaatii naan jettan naannoon Maazooriyaas hin jettan kun lafa gabaatti dhiyoodha. Naannoo katamaa guddaadha waan ta'eef ispaaltii dura manni baay'ee biyyaa gajjallaa ogararraa immoo taa'ee manni buna dhugaa nama shaayee banamee jira karaa irratti. Kana gidduutti gadhiifame uummanni kana gidduu yaa'u immoo gabaan gara garanatti garanattis yaa'ee karaarra yaa'ee jalaa jira kana gidduutti gadhiifame kana gidduutti dhufeenayi baay'een. Akka hin tilmaametti nama soddomaa ol hammanee taatan kan ta'u. Amma gaa namoonni akkuma firitti yeroo sana battaname battee tokko gara gabaa isaatiitti gaddalee inni kaan gara baasuu yaa moggaa moggaa irratti babbaqatee jira. Kanaafuu amma baay'ee immoo gaggallaatiin immoo lolli baname waraanaawwan warra kutaa jiru gara sadee miliyoon naannoo sodaachaa jiraman yoo argite. Borumtaa jechuun guyyaa har'aa jiraataan sodaa nageenyaaf jecha maqaan isaanii akka hin tuqamne gaafatan tokko haala ijaan arge jedhan akkas jechuun naaf ibsan. Isa fuuldura guyyaa sadan arfan tokko fuuldura mandii qilxuqaarraa najjuu dabalatee lola waraana bilisummaa Oromoo fi waraana mootummaa gidduutti gaggeeffamaa tureera. Isaan ol qabatee waraanni mootummaa bakka sana gadhiisee gara kaan gara Kamaashii kaan gara Daalattiittoo jedhamutti kaan asoosaa seenera. Sana hordofee gaawwaasii nagaan akkuma isaa durii hojii isaa nagaa inni daldalu daldalasaa inni immoo akkasumallee hojii kontiraakshinii hojjetu akkuma deemtu hojjeta ture. Akkuma kana hawaasii ganda baadiyyaa irraa guyyaa kaleessaa immoo waan adda godhugaa guyyaa gabaatii harree isaa fiyateerma akkuma durii waan qabu gurgurachuu bitachuu fi gara mandii dhufe egaa sa'aatii torba irratti naannoo marfata. Gara Daalattii yookaan Maazooriyaa jedhamee waamamutti konkolaataan sireessii wayiin tokkoon dhaabbatee turte. Sireessii kanarratti waqaawwata adda addaa muuziqaan adda addaa jiru hawaasni sagalee diroonii kanaan naga'u diroonii dhufeetu meeshaa darbatte. Isin iddoo sana turtanii yeroo sana? Kiiloomeetiruma tokko jala magaalaa keessaa deessee naannoo sana jiru kaan suuqisaa jiratti. Kan naannoo konkolaataa sanaa jiru immoo harree fe'atee kan harree qabatee jiru jira kan mootummaa daldalaa irra deemu jira. Walumaa galatti egaa hawaasni sibiilii nama kudhan wayii oolle yeroo sanatti kan kukkufee namni karaa qaraanii fiigee amma egaa namni adda baafatee jiru namni akkuma ol babbeekutti nama mucaa keessattuu mucaa hojjetaa waldaa wagama kan eebbisuu ta'e tokko taarii qubaannaa kan jedhamu ganda buukee ennaarraa akkasuma immoo. Namoonni mana mukaa hojjetaman sibiilaa hojjetanidha naannoo sana kan jiranitti miidhaman jirugaa nuti gaama gara taarii qubannaa sana fa'aa ijoollee kan biraa ammatimmoo miilaa kubaattor kan jedhamu walitti reeffa sadii tuuneetu gara ganda alattuu kan jedhamutti ta'ee awwaalolaa biyyaa isaati. Magaalaa keessaa immoo hawaasni walakkaa oollee amma ganda baadiyyaa seenee jira. Ganda baadiyyaa adda addaa jirra jechuudha. Haleellaa diroonii magaalaa mandii irratti raawwatameef waraanni bilisummaa Oromoo magaalaa sana keessa jiraachuu kan jiraattonni nuuf ibsan irraa ka'uudhaan. Dubbii himaa waboo kan idil-addunyaa obbo Odaa Tarbii dubbiseera. Loltoonni isaanii dhuguma magaalaa sana keessa turanii jechuun gaaffin dhiyeesseef deebii kennuun eegalu. Dhiyeessi sirriidha. Mandii amma tureera iyyuu erga to'annoo keenya jala galee. Mandii darbee iyyuu magaalota adda adda kan mandii fi naannoo gimbii gidduutti jiranii hedduu to'annoo keenya jala galaniiru. Yeroo adda adda magaalonni kuni dirooniitiin haleelamaniiru. Haleellaa kanaan immoo uummata nagaamati irra caalaa dhumaa jira. Magaala gidduufaatti bu'aa bakka uummanni gabaafaa deemu dalagasaa hojjetu achitti bu'aa jira. Sanaafi uummanni baay'ee rakkataa jira.
sababi drooni kanaaf. Jiraattonni magaalaa sanaa yookaan magaalaa Mandii nutti himani konkolaataan waraanni bilisummaa Oromoo ittiin adeemaa ture magaalaa sana keessa ture gara naannoo hospitaalaatti hospitaala magaalaa Mandii keessa jirutu adeemaa jiru loltoonni irra turanii drooniin sun konkolaataa sanas rukutee konkolaataa sana gubee waraanni achirra jirus du'eeraadha kan du'aniiruudha kan nuun jedhan. Isa kana quba qabduu sin. Waan lafarra jiru yeroo adda addaa bakkuma waraanni keenya ni argama jedhamutti drooniin yeroo baay'ee hin bu'u. Bakkuma uummanni waraanni keenya lama sadii ta'anii magaalota keessa deemanii isuma sababii godhanii uummata irratti hawaasaanii droonii buusanii ni argina. Haa ta'u iyyuuti waraanni sirnichaa yoo nurratti xiyyeeffate rakkinni hin jiru. Waraana keessa jirra waan ta'eef. Haaluma waraanaadha. Waraana keessatti seerri jira. Seerri inni guddaan immoo bakka namoonni nagaatti baay'atanitti gidduutti drooniin dha'uuf sababni tokko illee hin jiru. Yakka waraanaati gochisu kanneessaadha. Itti gaafatamummaa jiraachuu qaba. Kana jalaa ba'uuf immoo waraana isaanii lama sadii achitti arganne jechuun fudhatama hin qabu. Waa'ee haleellaa droonii dilbata darbe magaalaa Mandiitti geggeessame jedhame kana aangawoota mootummaarraa deebii argachuuf jecha hoogganaa waajjira kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa bulchaa godina Wallaggaa Lixaa itti gaafatamaa bulchiinsaaf nageenya godinichaa itti gaafatamaa waajjira kominikeeshinii godinichaaf bulchaa magaalaa Mandiitti guyyaa sadan darbaniif deddeebisne bilbilayyuu hundinuu bilbiloonni isaanii waan hin kaasamaniif deebii argachuu hin dandeenye. Ministeera deettaa tajaajila kominikeeshinii mootummaa federaalaa obbo Kabbada Deessisaaf daayirektara koomishina mirga namoomaa Itoophiyaa Dr. Daani'eel Baqqala waa'ee haleellaa Mandiitti geggeessame jedhame sanaa odeeffannoo akka hin qabanne dubbatan. Aangawaan naannoo tokko deebii waahila keenya jaallannee gammadaaf kennaniin guyyoota muraasaaf shaneen magaalaa Mandii to'atee waan tureef oopereeshiniin irratti geggeeffamee jira. Oopereeshinii kanaan hidhattoota shanee malee siiviiloonni ajjeefaman hin jiran amma lolli achitti deemaa hin jiru. Waraana mootummaatu Mandii to'atee jira jedhan. Oromiyaa Lixaa keessatti waggoota arfan darbaniif wal waraansa riphxilaltootaaf humnoota mootummaa gidduutti geggeessamaa tureen jiraattota naannoo rakkoo nageenyaa keessa buusee namoonni nagaan ajjeefamuuf kanneen kuma dhibbootaan lakkaa'aman qe'ee ofiirraa buqqa'uu deddeebinee gabaasuun keenya ni yaadatama.